Na bira hin darbinaa. Boruu na fuudhaa jireenya koo naa ta'a jettanii kushiinaa madaamii keessatti sa'a 24 dhaabbattanii maallaqa fidattan haala salphaatti dhabaa jirtu baay'een keessan. Kanaafuu viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan hanga xumuraatitti dhaggeeffadhaa. Isin fayyada waan ta'eef. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa obboleettiin keenya tokko biyya Arabaatitti dalagachuu dhufteetu jechuudha. Haa ta'u garuu mucaa tokko wal bartee na fuudha jettee abdattee jechuudha. Na fuudha jettee abdattee innis waan gaariitti haasa'ee erga xumureen booda harkatti ishee galfateen boodatti quxuxxura isaa jala erga olfateen boodatti bajaajii bitannaa gaafa ati galtes nu fayyaddi jedhee bajaajii bichisiifate jechuudha. Hanga bajaajii bitatee harkaan gaatutti garuu dhugaa isiniin jedha galgala ganama irratti dawwalee gaafa bajaajiin harka isaa ga'u garuu bulookkii ishee godhe jechuudha. Kuni hunda keenyayyuu ilaallata. Dirqama nu ilaallata waan ta'eef hundi keenya viidiyoo kana laayik gochuudhaan hanga xumuraa dhaggeeffadhaa isiniin jechuun affeerraa kooti. Egaa dogongora akkanaa kushiinaa madaamii keessatti warroonni dogongoraa jirtan hundi keessanuu kaayyoon mana baaniif kan biraa kanasitti hojjechaa jirus kan biraati jechuudha. Ilmi namaa tokko na fuudha jettanii ilmi dhiiraa tokko na fuudha jettanii abdii godhattanii isattan heeruma jettanii kushiinaa madaamii keessatti jibii waddi taa'il kuuli osoo nyaadhulleen jedhi ilaal jibii waddi ishoqoli inti maasawweeti haadisha inti shoqol mukoo isin jettee madaamin si arrabsitee mataa si nyaatte daa'imman isaanii taa'il jibiini mooya taa'il jibiini kida taa'il jibiini mindiin sin jedhanii si ajajanii sammuun guyyaa tokkotti si zooree guyyaadhaa gara waggaatitti lakkoofsistee bajaajii tokko bituu fi mindaa waggaa lama dirqama nama barbaachisa jechuudha. Dhugaan isiniin jedha bajaajii tokko bituuf mindaa waggaa lama si barbaachisa. Waggaa lama guutuu hojjettee bajaajii tokko bittee inni erga bajaajii isaa of harkaan gaateen boodatti bulookki gaafa si godhu maaltu sitti dhagahama. Dhugaa guyyaa tokko keessatti wanti nuti dabarsinu namni kamuu dabarsuu kan hin dandeenye jechuudha. Egaa shamarran keenya kan gola madaamii nu fidee sa'aatii kanatti hojjechaa jirru jijjiirama kaayyooti malee jijjiirama abbaa manaa argachuu miti jechuudha. Inna onlaayinii irraa janajjantanii jechuudha. Nama tokko na fuudha jettanii onlaayinii irraan wal bartanii eenyummaa isaa kan hin beekne ebelummaa isaa kan hin beekne inni bilbiluma qofaasitti haasa'eef nan jaaladhe jettanii itti of gattanii iyyummaa keessan kaleechaa san dagattanii abbaan kee haati kee maatiin kee waan meeqasitti dadhabee biyyaa sin baasee har'a gillasabii tokkotti gaafa maallaqa ergitanii sammuun keessan akkamitti akkasin ajaju ani hin beeku jechuudha. Sababbiin isaatillee nama tokko hin gaafa wal bartu dirqama qabeenya horiiti na eegi jettee ofii keetii kushiinaa madaamii keessatti hojjettee gubattee fiddee irratti ergitee yoo inni sin kaadu maaltu namatti dhagahama. Dhugaan sin jedha shamarran keenya ofuma keenya gatii keenya gadi buusaa. Bakka keenya gadhiisa marcummaa keenyarraa ka'aa akkana na godhe jechuun nuufillee arraba keenyafillee saalfii guddaadha jechuudha. Namni wanta keechan gola madaamitti dhufee baankitti akka galchita sin taasisu tokkollee hin jiru. Ofuma keenya wanta balleessine tokkottis gaabbuun hin barbaachisu jechuudha. Gootaan immoo miidiyaa irrattis waliin baasinaa hin boohinaa dhoffadhaati kana bira darbaa jechuudha. Yookaan immoo ana wanta akkanaa narra ga'e wanti kun dogongora guddaadha waan ta'eef adaraa keessanii irraa of eegaa. Dhiirri onlaayiniidhaan baranii jireenya namaaf hin ta'u. Yoo taasiftanis maallaqa keessan qabadhaa jedhaati gorsaa malee asii jaalattee maallaqa keessan irratti hin erginaa siniin jedhaan adaraa keessan. Kanaafuu siniin jedhu har'a maatii keessan biyya irratti salphisaa jirtu bara. Abbaa keessan haadha keessan maatii irraa dhalatta zarii keessan salphisaa jirtu. Intalli warra abbaa eebaluu sun bar biyya Arabaa deemtee dargaggeessatti maallaqa ergaa baatee inni irraa nyaatee baajaajiin irraa bitatee har'a bulookkii godhee ishiin galtee daaraa taate biyya keessa deemaa jirti.
homaa tokkollee of harkaa hin qabdu durriyyeetu harkaa nyaachaa ba'e jedhanii maqaa intala abbaa ebeluu san jedhanii abbaa keechan maqaa nyaachaa jirtu jechuudha sa'aatii kana. Kanaafuu kana gochuun duratti jaalalli biyya ormaati irratti maallaqa irratti ergitee qabeenya ijaarina eegi jechuu osoo hin taane yoo jaalala kee qabaate yoo si barbaade namni kun ofii isaatii aarsaa kaffalee si argachuuf makaraa isaa argee jilbiiffatee si argachuu qaba malee ati dhiiraa jilbiiffattee kan kee godhachuu hin xaarin. Dhiira ofii keetii xaarte kan kee godhatte jireenyi kee sun hin kabajamu maatii isaa birattillee hin kabajamtu jechuudha. Si barbaada yoo ta'e siif aarsaa kaffaluu qaba. Jireenyaaf si barbaada yoo ta'e ati gatii kee gadi hin buusin bakka keetiin warraaqi. Shamarri dhiira hin kadhattu, shamarri dhiiraaf hin jilbiiffattu waan ta'eef dhiirri garuu shamaraaf ni jilbiiffata waan ta'eef inni gaafa aarsaa kaffalee dadhabee dafqee siif jedhee bu'aa ce'ii hunda ce'ee gaafa kan isaa si godhate sirriitti si hankabaakkabataa, sirriitti haadha manaasaa si godhataa, si sassataa jechuudha. Inni ati sirraa asitti har'a biyya ormaa teechee maallaqatti ergitee na fuuta booda jettee isa karoorsite inni siin alattillee shamara biraa akka janajjanee maallaqa nyaachaa jiru beeki. Dhiirri tokko yeroo ammaa kana shamara 2-3 ol biratti janajjanaa jira. Maaliif inni jaalala barbaada doon taane zadiidhaan afaan isaa tolfatee maallaqa barbaada jechuudha. Baay'een isaanii maallaqa barbaadu ijoolleen dhiiraa. Maali shamarri biyya keessaa dhabamteeti immoo kan onlaayinii irraa himuudhaan bilbilaan nama tokko kan hin beekne ebelummaa isaa kan hin beekne tokko jaalala hariiroo jaalalaa kan jaalatu namni kun maal akka ta'e doon beekin. Bar har'a si gaafatee lubbuuto bareedduuto ebeliyyooto siin jedha jechuudha. Har'uma misinjiraa si dubbise eenyummaa isaa hin beektu har'uma bareedduu isaa taata har'uma lubbuu isaa taata jechuudha. Saniin booda ofee gara keessatii walitti taasofna bilbila kee naa laadhu siin jedha. Ati immoo fayyaalummaa kee dhattee bilbila kee kennitaaf gara keessatii si dhufa haasaa si harkaa hin guuraa. Saniin booda namni wajjin haasa'aa deemu immoo walitti dhufeenya hariiroo walitti dhufeenya yeroo hundumaayyuu wajjin haasa'u jira. Saniin booda jaalala jalqabu jechuudha. Jaalalli akkanaa hin dheeratu si balleecha. Ati immoo namni gaafa afaan si sobee akkana goona siin jedhu dhugaa sitti fakkaateeti maallaqa keetitti taphattaa humna kee umurii shamarranii taa'ee nama eegu. Fakkeenyaaf waggaa 5 waggaa 6 biyya arabaa yoo ta'e waggaa 16 biyyaa baata yoo taate bar waggaa 6 yoo ta'e waggaa 22 taata kana beeki jala muriiti jechuudha. Waggaa 8 yoo ta'e waggaa 24 taata kana beeki jala muriiti. Umurii shamarranii ta'e hin hedduu waan ta'eef namni sun inni maallaqa kee waggaa 5 waggaa 6 waggaa 4 sarratti ergite yoo maallaqa kana dhabdummoo ammas duubatti deebite lammata hojjetta. Osoo akkanatu yeroon keessirraa deema jechuudha. Ennaa biltiin namarraa barataa gowwaan gaafa sarara ga'e ofumarraa barataa jechuudha. Mudannoo kanarraa ijoolleen hedduun baratanii dhiira tokko yoo isinittis dhiyaate maallaqa keechan itti kennuu osoo hin taane isin aarsaa kaffaltanii dhiira tokko kan keechan godhachuuf xaaruu osoo hin taane inni aarsaa isinii kaffalee kan ofii isin godhachuu qaba malee maallaqa maatii biraa baatan taanaan maatitu biyya arabaa isin ergate taanaan maatuma keechan biratti deebi'uu qabdu malee dargaggeessa tokkorratti maallaqa keechan ergitanii maatii keechan awwaarraduu salphisuu hin qabdan. Isin maaragaan hojjettanii gaafa biyyatti deebitanii akkasumatti kan maaragaan ilma abbaa kabajamaatitu isin barbaada jechuudha. Kanaaf biyya ormaa keessatti bilbiluma qabattaniif bilbiluun salphaa ta'ee himuudhaan salphaa akka salphaatti wal argachuu ta'eetu ofitti kan taphachaa jirtan umurii keechan irrattis ashoofaartu qalladaa jirtu. Kanaaf shamarran keenya waan akkanaatirraa of eeggannoo godhadhaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Eegaa viidiyoo kiyyaarraaf qabadhee dhufe kanuma fakkaata. Viidiyoo kana sheer godhaa ijoollee hedduu biraan gahaa jechuudha. Baay'een isaanii baay'ee kaaddamaa jiru, bu'aa jiru, miidhamaa jiru waan ta'eef akka carraa ta'e viidiyoon kun nama tokko badii kanarraa deebisuu danda'a. Nuufillee waaqa biratti galata argannaa isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee laayik sheer gochuun nu gargaara.